الحمد لله الذي عظم شأن النفس البشرية وحرم قتل النفس وإزهاق روحها الزكية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أسمائه وصفاته العلية، شهادة تجعل نفوسنا يوم القيامة راضية مرضية، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير البرية، كان يبين أن قاتل النفس معرض لعقاب الله، معرض لنفسه لعقاب الله في حياته الأبدية. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أزكى سلام وأشرف تحية، وعلى كل من تبعهم بإحسان ما دام في الدنيا من يسبح الله بكرة وعشية. أما بعد، فيا عباد الله فاتقوا الله تعالى. عباد الله، النفس البشرية لها منزلة عند الله تعالى، فالله سبحانه خلق الإنسان ونفخ فيه من روحه، وفضله على كثير من خلقه، وأكرمه برزقه ونعمه، وسخر له ما في السماوات وما في الأرض من شرعه. Obboleeyyan kiyya، Rabbii keessan sodaadhaa، shari'aa Rabbii keessaniititti dalagaa، Rabbii keessan eeggadhaa. Har'i duniyaa hin jirraa، duniyaa deemnaa، bor biyyee keessa oolla، lafaarra irra deemnu keessa galla jechuu hin wallaalinaa. Obboleeyyan kiyya، ummata Islaamaa، nafsee ilmaan Aadam، nafseen namaa Rabbii kenna biratti sadarkaa jabaa qabdi. Rabbi harka isaatiin ilma Aadam uume، isa keessatti afuufe ruuhaa isaa. Ilma Aadam waan uume baay'ee caalchise. Rabbi rizqiin isa kabaje، harkaan isa nyaachise، fuula isaa ol deebise oofe. Afraniin hin oofne، lafarran shunqooysifne. Ilma Aadam Rabbiin kenna rizqii babbareedan kabaje، ol dhaabee isa oofe. Waan dachii torbaniif samaa'ii torban keessaa Rabbi ilma Aadamiif uume waan dachii keessa jira. Rabbi shari'aa karaa godhe. Ilma Aadam daruuriyaata khamsaa: dhiigni isaa eeggamu، irdiin isaa eeggamu، qabeenyi isaa eeggamu، akkasuma ammallee dhalli ilmaan Aadam eeggamuuf shari'aan Rabbii dhufe. Dhiigni ilma Aadam karaa malee gad hin naqamu. Duniyaan ilmaan Aadam karaa malee jalaan fudhatamtu. Irdiin ilma Aadam isa hamatuun, isa addaan muruun, isa diqqeessuun shari'aan Islaamaa haraama jetteen. واليوم نتحدث عن إزهاق النفس بمحاور. Arra wanni irraa haasa'uuf deemnu nafsiin ilmaan Aadam karaa malee ba'uun qabdu، ilmi namaa karaa malee ajjeefamuun qabu jechuun bifa afuriin laalla. Tokko، خطورة جريمة القتل، baduu waan fokkataa، waan shari'aan Rabbiin hayyamne tahuu nafsee ilmaan Aadam baasuun. Lammaffaan، duniyatti illee aakiratti illee namni nafsee namaa baase maaltu isa eeggataadha. Sadaffaan، akkaatan ilmi Aadam duniyaa tanarratti wal ajjeesu gosa meeqa? Afraffaan، sababaan ilmi Aadam wal ajjeesuuf، wanni namni wal nyaatuuf maalifi? عباد الله، الوقفة الأولى: خطورة جريمة القتل، حيث جاء النهي عن ذلك في نصوص كثيرة من القرآن والسنة. Jalqaba wanni irraa laallu badaa ta'uu، fokkataa ta'uu nafsee ilmaan Aadam baasu. Shari'aa Rabbii keessa، Qur'aanaa fi hadiisa keessatti illee dhooggaa. Rabbi Qur'aana isaatiin: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. In baasinaan، ajjeesinaa nafsee Rabbiin kenna in baasinaa jedhe، karaa inni ajjeesaa jedheen، bifa inni itti hayyameen malee jedha. قال تبارك وتعالى: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل. Kanaaf dirqama kenne jedha ijoollee Israa'el irra: أنه من قتل نفسا بغير نفس، namni lubbuu baase osoo isiin lubbuu namaan baasin lafaa ka'ee namni nama ajjeese، أو فساد في الأرض، yookaa dachii keessatti osoo isiin badiin dalagin، shiftaa nama karaa muratu osoo isiin hin ta'in namni nafsee namaa baase. Faka'annamaa qatala annaasa jamii'aa, akka waan ilma Aadam duniyaa gubbaa jiru kullii fixeetti herreegama. Waman ahyaahaa faka'annamaa ahya annaasa jamii'aa, namni lubbuu takka sababaa jireenna isii tahe akka waan lubbuu duniyaa tana gubbaa jirtu kulliif sababaa jireennaa tahe jedha Rabbi Qur'aana isaatin. وفي الصحيحين عن ابن مسعود مرفوعا: لا يحل دم امرئ مسلم إن أيما مجانا من لحديث سيا بخاري مسلم كيست رسول دين علم إسلاما هيممو إلا بإحدى ثلاث، yoo waa sadi keessaa tokko qabaate malee: tokko isa fuudhee heerumtee yookaa zinaa dalage, muhsanin ajjeefama. Tokko nama ajjeesee qisaasaf ajjeefame, lama. Tokko nama murtaddii ta'ee diinaa isaa gadhiisee waliigala islaamaatiin ala bayaa. Kana sadiinin ala nafseen ilmaan Aadam kabajaa qabdi, ajjeefamuun hin ayyamamu. ومما يبين عظم هذه الجريمة، nafsee namaa baasuun shari'aa islaamaa keessatti badaa jechuu wanni argisiisu, Rabbi shirkii wal bira qabee dubbate nafsee namaa ajjeesu. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، مؤمنtoota عباد الرحمن jechuun warra Rabbi waliin Rabbii biraan gabbarre. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، أما اللي ور لبو ربي كرائزات على ربو حراما أجيف نجا. ووقف النبي صلى الله عليه وسلم، أما اللي وان جبين نفس إلمان آدم إبسرا، رسول ربي قاف حجة الوداع من الآبتني ويتا من التدعوى قران ويتا حجة الوداع تدبتني jabeenna dhiiga ilmaan Aadam himan. Akkana jedhan, hadiisa Jaabir ka muttafaq alayhi: إن دماءكم وأموالكم، dhiiga keessa wal dhangalaasuun, horii wal harkaa fudhatuun, gurra wal barreessuun isin irratti haraama jedhan. Akka guyyaa har'aa guyyaa Arafaa haraama tahe kanatti, biyya haramaa keessatti akka haraama tahetti, ji'a hajjii kan har'a keessa jirru kana keessatti akka haraama tahetti jedhan. Rabbii wal geettan guyyaa tokko dubbiin akkatti nafu. فيسألكم عن أعمالكم، dalagaa keessanirraa Rabbi isin gaafii deema. Na duuba kaafiratti hin deebi'inaa ka gariin keessan garii morma dhayu homa laafaaf jedhan. وقد بالغ النبي صلى الله عليه وسلم في حرمة دم المسلم، نبين كن بكان غيان دين نما إسلاما حرام جتشو يو إبسا أكن جأن. كعبرا kabajaa Kacban Rabbii, beeytin Rabbii qaburraa dhiiga namaattu kabajaa qaba wayta jedhan miti. Kacbaa miti, duniyaa tana mararraayyuu dhiiga ilmaan Aadamtu kabajaa qaba yoo jedhan akkana jedhan. ففي سنن ابن ماجه عن عبد الله بن عمر قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، رسول أرجع، يطوف بالكعبة، رسول كعبة رنان أرجع، ويقول أكن جأن: ما أطيبك وأطيب ريحك، maaltu akkana si urgeesse, maaltu akkana si bareeche, hafuura keellee si urgeesse je'aniin Ka'baan. ما أعظمك وأعظم حرمتك، maaltu akkana si guddise, kabajaa keellee maaltu si guddise je'anii irraa raajiffataniin ajaa'iban. والذي نفس محمد بيده، Rabbii lubbuun Muhammad harka isaa jirtuun kakadha je'an، لحرمة المؤمن أعظم عند الله حرمة منك، kabajaa namni Rabbitti dhugoomse Rabbi biraa qabutu kabajaa ati qabdu caala je'anii Ka'batti haasayan. ماله ودمه، dhiini isaa kabajaa qaba, horiin isaa kabajaa qaba je'an nama Rabbitti amane. وأن نظن به إلا خيرا، ammallee nama Rabbitti amane waan bareeda, waan gaarii malee itti yaaduu dhabuuyaa. Kacban diigamu irra caala nafseen nama tokko karaa malee baafamurra jechuu. وفي السنن أيضا عن عبد الله بن بريدة عن أبيه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: قتل المؤمن أعظم عند الله من زوال الدنيا، nafsee mu'minaa baasutu irra ulfaata je'an duniyaan tun jalqabaa aga dhumaatitti diiggamurra. وفي رواية: لزوال الدنيا أهون عند الله، duniyaan diigamu irra caala, irra laafa je'an Rabbiin biratti، من قتل رجل مسلم، ajjeechaa nama islaamaatirra je'an. Kanumaa ol maaltu himama? Kanumaa ol maaltu dubbatama, obboleeyyan kiyya? وقد جاء الوعيد الشديد أيضا في مجرد الإشارة بالسلاح، inumaayyuu adaaba guddaa sodaachisaa jaba dhufe nama islaamaatitti akeekuun meeshaa waraanaatiin.. Nama Islaamaa rifachiisuun osoo cooraallee taate, fakayfa biman yatacammadu qatla almuslimi bighayri haqqin, maal sitti hima, maal siin jedha nama beekaa namatti dhukaasee nama ajjeese itti dhiisi. Namumaa sodaachisuun shari'aa Islaamaa keessatti haraama. Fafi sahihayn, hadiisa Bukhaarii Muslim odeessan keessatti Rasuulli akkana je'an: laa yushiiru ahadukum alaa akhiihi bisilaah, in akeeku je'an tokkoon keessan obboleessa isaati irratti meeshaa waraanaatiin. Maalitti beeka? Yoo shayxaanni harka isaatii fuudhee ibidda jahannam keessatti kufe maal beekaa? Obboleessatti cooralleef meeshaa waraanaa akeeka je'an. وفي صحيح مسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أشار إلى أخيه بحديدة، نمني أكيك جأن سبيلا أبوليس إساتت نمني أكيك، malaa'ikaan isa abaarti je'an. Nama akeekisan, nama ittiin cooru, ka ittiin taphatu san malaa'ikaan hin abaarti. Osoo obboleessa haadhaa fi abballeen garaa tokko tahanillee jarri lamaayya. Maaluma dubbata shari'aan Islaamaa nafsii namaa kabajuuf kanaa ol? وفي الحديث الصحيح نحى النبي صلى الله عليه وسلم أن يتعاطى، dhowwan jedha ammallee Rasuulli Rabbii، أن يتعاطى السيف مسلولا، wayta sayfii walitti kennitan, guraadee walitti kennitan, qola keessaa baaftanii walitti hin kenninaa, qola keessatti walitti kennaa. Hiya xiyyitii afaanitti galchitanii walitti hin kenninaa. Yoo tasa tuqxanii wal ajjeeftanii ibiddatti deemtan hoo? وفي الصحيحين قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مر أحدكم في مسجدنا، tokkoon keessa yoo tare je'an masjida keenna keessa yoo dhufe yookaan magaalaa keessa yoo dhufe, haala xiyya harkaa qabuun ufii karaa qaraa haa qabatu je'an. Namni eeboon deemu ka yookaa sibiila wahiitiin deemu, ka yookaa meeshaa hidhannoo wahiitiin haa deemu, bakka inni nama miidhu san ufii haa ufitti aansee qabatuuhi, nama Islaamat tuqee saniin halaakama jechuufi. Nafsiin Islaamaa kabajaa qabdi jechuu argisiisuuf wantoota kanarraa shari'aan Islaamaa dhoogga. بل إن مجرد الهم بالقتل وإن لم يفعل، nama ajjeesa jedhanii niyyatuunuyyu nama ajjeesun haa taa'u, itti gaafatama namni suni guyyaa qiyaamaa yoo ajjeesuu dadhabee ufii du'ellee. وفي الصحيحين عن أبي بكرة أن النبي صلى الله عليه وسلم، حديث بخاري مسلم صحيح كيست نبين كين أكي جأن: إسلامni lamaan yoo meeshaa waraanaatiin walii bayanii wal ajjeesan, inni du'ellee ka ajjeefamellee warra cadaabaati je'an. قيل: يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟ Inni kun ajjeese cadaaba galee, kammaan du'e hoo maal balleesse cadaaba gala je'aniin. قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه، inni illee futunni bololli isaa waahila isaa ajjeesan manaa baye malee in du'aa manaan baane je'an. Niyyaa isaatiin inni illee warra cadaabaa tahe. Nafse ilma Aadam kana waan jajjaba jechuuf shari'aan Islaamaa kana mara lafa kaaye. بل ورد الوعيد الشديد في من أعان على القتل ولو بكلمة. Kanaa miti, nama ajjeesuu nama gargaare, yaa badii isaa, yaa halaaka isaa, jechuma takkalleen osoo dhahi jedheeni yookaan mala inni itti ajjeesullee osoo mala kenneefi, osoo geetomsee wayta mara kanuma si godhaa ittiin fixxu ofirraan carriftu osoo jedheen illee, guyyaa qiyaamaa itti gaafatamuun isaa nafu nafseedhaan. فقد روى الترمذي عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو ان اهل السماء واهل الارض اشتركوا في دم مسلم، osoo warri samaa'ii torban jiru kadachii torban illee jiran walii galanii je'an dhiiga nama iimaana qabuu, nama mu'minaa ajjeecha irratti osoo walii galanii، لأكبهم الله عز وجل في النار، Rabbiin keenna isaan kombolcha, fuulan gadi garagalcha je'an namoota sammaraa ibidda jahannam keessatti guyyaa qiyaamaadha. Nafsii takkittiif warri samaa'itii fi warri dachiillee halaakame. Namni tokko adda yoo nama ajjeese, yaa halaaka isaa, yaa badii isaa. وتأمل أيضا إلى شناعة من قتل معاهدا أو ذميا. Kanaa miti, nama qiblaa, nama لا إله إلا الله jedhuu miti, kaafiruma ahdii walii qaban ka yookaa jizyaa gibira kafalee biyya Islaamaa keessa jiraatuyyu nafseen isaa yoo baatu, nabiin keenna akkana je'an: من قتل معاهدا، namni ajjeese kaafira Islaamni ahdii waliin godhe. Lam yarah raa'ihatal jannah, in fuunfatu je'an, hafuura jannata Rabbii in fuunfatu. Wa inna riihahaa yuujadu min masiirati 40 caamaa, haala hafuurri jannata Rabbii deemsa waggaa 40-tiin namatti dhufu. Inni namni mu'aahada ajjeese kaafira jedhee hafuura jannata Rabbiin argu je'an. Wa fi riwaayatin, man qatala qatiilan min ahli dhimma, namni nama ajjeese je'an, nama jizyaa kafalee nama waliin jiraatu namni ajjeese, lam yajid riiha aljanna, in argu je'an, hafuura jannata Rabbiin argu. Yaa nafsii namaattu Rabbii keenna biratti waan jajjaba isa hamaadha. الوقفة الثانية عباد الله، عقوبة القاتل عمدا. Waqfaan lammaffaan bakki irra dhaabannu, wanni nu haasofnu lammaffaan, qixaatiin nama ajjeesuu maal? Inni duniyaa tana keessatti maaltu isa dhaqqabuu deema? أولا، تأمل إلى شناعة من قتل نفسه بنفسه. Jalqabamee nafseen tiyya in boqadha, isin keessaa bada, asii diiggama, asii bada je'anii uf ajjeesuun shari'aa Islaamaatiin akkam? Inni nooyyuun hayyamamu. Nafsee waa takka irraan qabdu miidhuun dandeettu, ajjeesuun dandeettu, lubbuu Rabbi uume homaa waan irraa qabduun qabdu ati. ففي الصحيحين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: من تردى من جبل فقتل نفسه. Namni yoo lubbuu ufii ajjeesu waan isa eeggataa? Caqasaa, qabxi mafaa dhabuun, warruma fa'aa wal loluun, ilmi faa namatti jallatuun, gatiin namaa faa namarratti ba'uun, yookaan salphinnuma wahii faa namatti argamuuf namni in boqadha jedhee akka waan boqannaan qabrii keessa jiru uf ajjeesamee. Caqasi, namni gaara koree gaararraa kan kalatee achirraa gadi osoo gangalatu nafsee ufii baase, ibidda jahannam keessatti gangalataa je'an. خالدا مخلدا فيها أبدا, zalaalamii gaara jahannam keessa gaaraa gadi gangalata je'an. Adada gadi bu'uun ol deebi'ee, adada gadi bu'uun ol deebi'ee, adada gadi bu'uun ol deebi'ee gangalata jahannam keessa ee nafseen teeti. ومن تحسى سما فقتل نفسه, namni summii fuunfatee yookaan liqimsee yookaan nyaatee nafsee isaa ajjeese je'an, feenxaa ufa baase, فسمه في يده, feenxan inni duniyatti dhuge sun harka isa jira. يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا, in dhuga je'an, isa liqimsa, ibidda jahannam keessatti zalaalamii gaafa kana dhumaan qabne akkasitti ibidda jahannam keessatti dhuga je'an. Waan akkas garaa nama gubaasan. ومن قتل نفسه بحديدة, namni lubbuu ufii ajjeese sibiila qara qabu wahiitiin, guyyaa qiyaamaa sibiila qara qabu harka isa kaayaniiti garaa uf waraana je'an ibidda jahannam keessatti. Kunillee zalaalame akka duniyatti garaa uf waraanee macaree uf ciree uf ajjeese, gaafas illee kanuma isa eeggata je'an. وفي رواية: من شرب سما فقتل نفسه, namni summii dhugee uf ajjeese, summii san harka isa kaayaniit abad zalaalam jahannam keessatti summii san dhuga je'an. Ee ima fokkata nafseen ilma Aadam, ima jabdu. Tiyya je'anii baasulleen hin hayyamamu, ta ambaa maal hayyare yoo teeti irratti zalaalamii ka gubattuuyi. ثانيا، فأما في الدنيا, lammaffaa namni nafsee namaa baase badiin isa eeggatu duniyatti jiruu isatti dhibbata, simbirrillee isa rifata. Yoo dura qalbiin isaa nagaya qabdi, qalbiin isaa yaaddotti deebite. لن يزال المؤمن في فسحة من دينه, namni Rabbitti amane bal'inna diinaa isaa keessaan deemu je'an, aga dhiiga haraamaan dhangalaasin. Gaafa nafsii namaa baase, harka isaati irratti nafsiin namaa baanan, ol deemaa gad deemaa, eessatti qabamaa, eessatti ajjeefamaa, kana isa cinqaa, bal'inni wahiituyyun jiru je'a. وروى البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: إن من ورطات الأمور التي لا مخرج منها, dhoqqee faala namni yoo keessa seene keessaan ba'uu hin dandeenye irraa je'a. Eelaa ededa namni yoo keessa seene keessaa ba'uu hin dandeenye irraahi dhiiga nama Islaamaa dhangalaasuun jedha Abdullaahi ibn Umar. Namni nafsee namaa baase eelaa keessaa ba'uu hin dandeenye, dhoqqee haga jilbaa mudhiititti itti gadi taranii keessatti du'an san namatti taya jedha nafsee namaa baasuun. ثالثا، وأما في عرصات القيامة, sadaffaan badiin nama ajjeesee gaafa dirree qiyaamaa isa eeggatu, namtichi anna irra inni isa ajjeese kun isatti rarra'a, guyyaa qiyaamaa gad hin dhiisu.. روى البخاري عن ابن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء jalqaba takka je'anii murtiin guyyaa qiyaamaa godhamu nafsee ilma Aadam ta har'a karaa malee baate tanan murtiin jalqabama je'a. وفي مسند الإمام أحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم يجيء المقتول متعلقا بالقاتل يوم القيامة إن دف جهنمني أر الدنيا الرت كرام لي أجيفمي كوني nama ajjeese kanatti rarra'ee dhufa je'an. Wa awdaajuhu tashkhabu dama bayna yaday illaah aala hiddi morma isaa dhiiga yaatun dhiiga yaati akka waan arra ajjeefameetitti mormi isaa hiddi isaa kulliin dhiiga yaasa. Fayaquulu yaa rabbi yaa rabbi je'a namni kun sal haadhaa fiima qatalanii nama kana naa gaafadhu yaa rabbi mee maalif najjeese duniyatti lubbuu tiyya maa natti jarjaree na ajjeese jedhee gaafata je'an guyyaa san. Raabi'an afraffaan wa ammaa cinda alxisaabi walmiizaan wayta achi taree herrega gaye wanni namni lubbuu namaa ajjeese wayta herrega miizana bira gayu hiyyeessa dhiiga dhangalaasee dhufe abbaa inni dhiiga irraa dhangalaase sanii khayriin isaa kennama hamtuu isa gubbaa jiru nama du'e sanii ka ajjeefame sanii qoodanii inni hiyyeessaa maalin herregni isaa miizanni isaa guyyaa san qabamaaf. Khaamisa wa ammaa fi cuquubatihi fil aakhirah achumaan taree karaa jahannamitti yoo taru ammoo qixaaxiin isa eeggatu waan Rabbi dubbate caqasi Qur'aana isaa keessatti. Waman yaqtul mu'minan muta'ammidaa namni na Rabbiin dhuga oomse ajjeese beekaatuma itti yaadee in ajjeesa jedhee namni ajjeese fajazaa'uhu jahannam mindaan isaa jahannami tokko khaalidan fiihaa zalaalamii achi keessa jiraata lama waqadiba Allaahu alayhi Rabbi isatti dallane isatti aare sadi wala'anahu Rabbi rahmata ufiitirraa isa fageesse afur وأعد له عذابا عظيما qixaatii jajjaba Rabbi isaa kurfeesse je'a waa shanan kana isa eeggata jedha Qur'aanni. عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج عنق من النار إن بيا مرم وهيت بيا طائفة جأني قيا قاف قياما إبد جهنم الراء البيا يقول وكلت اليوم بثلاثة أكن جاء يا مرمس أن أرى نما سديه ربنا وكله Boonaa duniyaa irratti boonu, nama mataa qaqqabata dide, nama mara miidhu, sanii bahe je'a. Wabiman jacala maca Allaahi ilaahan aakhar, ammallee nama Rabbi waliin Rabbii biraa gabbareef bahe je'a. Wabiman qatala nafsan bighayri nafsin, nama lubbuu osoo lubbuun baasin lubbuu baaselleefi. Rabbiin kiyya na baase je'a. Itti marameeti dambalii jahannam keessatti lafaan dhaha je'a. Hassanahu al-Albaaniyyu fi silsilati sahiiha. Obboleeyyan kiyya kun marri wanni dubbatamuufi nafsiin ilma Aadam kabajaa qabdi. Rabbiin kabaje jechuufi. Ibaadallah. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.